سلمي kan dhageesse dhagahee kan hin dhagahiyaami isin barsiisuudhaaf kan hin qabne mamii khottu ilmadhu dhugii irraa fayyadamii balballi saabana miilaan nama dhaqaa adda baaftu jallaadhaa fi baakaa raadiyoo gingilcha haqaa adda baaftu jallaadhaa fi baakaa yaa madda ilmii odeeffannoo haqaa wallaalaaf dukkanaa siitu nurraa saaqaa turii nuuf guddadhu nuuf gahii bakkaa yoomiyyuu jiraadhu sin arkiin hamtuun takkaa yoomiyyuu jiraadhu sin arkiin hamtuun takkaa utubaa barmootaa wartuu lafee duriidaa raadiyoo gingilchaa haqaati dhagayaa bakka hundaa burqaa barmootaa kuma maddaa qooda irraa furdaa xiqqaadhaa fi guddaa beekumsa oomishee isiniif keessa uudaa beekumsa oomishee isiniif keessa uudaa kottaa callaa furadhaa bikka jirtan hundaa bikka nyaatti hundaa isinirraa hooqaa gara odeeffannootiin qilleensarraa isin biraan dhaqaa adda baaftu jallaadhaa fi baakaa raadiyoo gingilcha haqaa adda baaftu jallaadhaa fi baakaa yaa madda ilmii odeeffannoo haqaa wallaalaa dukkanaa siitu nurraa saaqaa turii nuuf guddadhu nuuf gahii bakkaa yoomiyyuu jiraadhu sin arkiin hamtuun takkaa yoomiyyuu jiraadhu sin arkiin hamtuun takkaa galaanni beekumsaa raadiyoo ingilcha haqaati isin barsiisuudhaaf ka'ee jira hudooti hawwaniif manguddoo dargaggoof dubartii. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم kabajamtoota jaalatamtoota hordoftoota raadiyoo gingilchaa haqaa akkam jirtan nagayni keessan badhaadha bakkuma jirtanitti nagayni rabbi isinirraa jiraatu jechaa obboleeyyan keenya sagantaa guyyaa arraantanaa guyyaa salaasaa juulaay 10 bara 2018 qabannee dhiyaanneeti jira odeeffannoo kana dubbisuun kan isin wajjin turtii taasisu ana obboleessa Fayyisan Taagibbee Sheekhaati amma kallattumaan gara odeeffannoo isin dabarsaa odeeffannoo wajjin turtii gaarii. Muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmad Asmaraa keessatti pirezidaantii Isaayyaas waliin marii taasisan. Kabajamoo muummee ministeeraa Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmad guyyaa dheengaddaa gara biyya Eertiraa magaalaa Asmaraatti imaluudhaan dhimmoota hariiroo biyyoota lamaan irratti pirezidaantii biyyattii Isaayyaas Afewerqi waliin marii taasisaniiru. Guyyaa dheengaddaa lammiilee biyyoota lamaaniif seenaa keessatti kan yaadatamu keessattuu lammiilee Eertiraa fi guyyaa gammachuu guddaa akka ture fuulli gammachuu jiraattoota Asmaraa irraa calaqqisu ni mul'isa. Itoophiyaa fi Eertiraan waggoottan 20 dura dhimma daangaa irratti lola waggaa 2 wal irratti gaggeessaa eeggaa turte lubbuun biyyoota lamaanii 100,000 ol ta'an darbuun hariiroo isaanis adda cite akka ture ni yaadatama. Waldhabdee kanas furuuf hanga har'aatti biyyoonni lamaan yeroo hedduuf carraaquun bu'aa fiduu dhabanis carraaqqii muummee ministeeraa Dr. Abiy Ahmad taasise har'a milkaa'uu isaaf galatni muummee ministeeraa Dr. Abiy Ahmadiif haa ta'u kan jedhan pirezidaantii Eertiraa obbo Isaayyaas Afewerqi lammiileen Eertiraa fi Itoophiyaa guyyaa har'aa arguu keenyaaf baga gammaddan jedhaniiru. Muummee ministeeraa Dr. Abiy Ahmadis ijaarsa jibbaa waggoottan 20 oliif ture diiguun guyyaa har'aa biyyoota lamaan gidduutti qilleensa nagayaa fi jaalalaa akka buubbisu taasisuu
danda'aniiru. Afeerraa dhihana galgalaa kan taasifameef irratti muummichi ministeeraa biyyattii Isaayyaas waliin marii taasisuun isaanii ibsuun marii isaanii keessatti daandiileen xiyyaaraa buufata galaanaa fi markabaa wal wajjiin hojii eegalsiisuuf walii galuu isaanii ibsuun lammiileen biyyoota lamaanis wal keessa deemuun akka dalagatan walii galtee irra akka gahan himaniiru. Tajaajilli bilbila idilee biyyoota lamaanii gidduutti addaan citee ture hojii akka jalqabe itti gaafatamaa waajjira muummee ministeeraa obbo Fistum Araggaa waggootan kurnan dabraniif adda cite kan ture tajaajilli bilbila idilee eegaluu isaa fuula tiwiitarii isaanii irratti ibsaniiru. Sababa walitti bu'insa daangaa biyyoota lamaanii gidduutti uumameen biyyoota lamaan gidduutti addaan cituu ni yaadata. Kun ta'uu isaa walitti dhufeenya uummata biyyoota lamaanii gidduutti miidhaa guddaa geessee jira. Walumaa galatti guyyaa dheengaddaa lammiilee biyyoota lamaaniif guyyaa seenaa qabeessa akka ture miira gammachuu uummata irraa mul'achaa jiru irraa hubachuun ni danda'ama. Godina Harargee Bahaa Aanaa Gursum Liyyuu Haayilii lola banuun beekame. Aanaa Gursum Araddaa Misraa fi Bilisummaatti galgala keessa yeroo makriibaa irratti Liyyuu Haayiliin Somaalee weerara uummata nagayaa irratti banteen nama tokko kan wareegame yoo ta'u tokkummoo madaa'uu maddeen keenya gabaasan. Godina Harargee Bahaa Aanaa Kombolchaa Araddaa Tuullaatti madrasaan Imaamu Shaafi'ii barattoota leenjisaa ture haala waan eebbisiise. Godina Harargee Bahaa Aanaa Kombolchaa Araddaa Tuullaatti madrasaan Imaamu Shaafi'ii barattoota leenjisaa ture haala waan kan eebbisiisa oole ta'u maddeen keenya gabaasan. Sagantaa kana irratti qophiileen naasidaa fi walaloo dhiyaatee kan ture yoo ta'u barattoota qabxii olaanaa fidaniif badhaasni kan kenname. Sagantaa kana irratti ulamaa'onni kanneen akka sheekota Sheek Adam Tuulaa, Sheek Aliyyii Fallaanaa, Sheek Aliyyii Maammadee yookaan dhala Sheek Adam Tuulaa, Sheek Iliyaas Kombolchaa fi kanneen biroo irratti argamanii dhaamsaa fi du'aayii godhaa akka oolan maddeen keenya gabaasaniiru. Godina Harargee Bahaa Aanaa Jaarsoo Araddaa Odaa Muddiitti sagantaan muhaadaraa gaggeeffame. Sagantaa kana irratti ulamaa'onni hedduun kan argaman yoo ta'u ulamaa'onnii fi ustaazonni hedduun argamuun daawwaa adda addaa kan godhan tahuu odeeffannoon arganne ni addeessa. Keessummoota sagantaa kana irraa qooda fudhatan jidduu Sheek Muusaa Suwaalaa, Sheek Jamaal Haajii, Sheek Muhammad Arroyilee, Sheek Ziyaad Jabal, Sheek Adam Bashiir, Sheek Tamaam Muktaar irratti argamu beekameera. Turkiin hojjettoota 18,000 ol hojii irraa ariite. Shororkeessitoota wajjiin hidhata qaban jechuun hojjettoota 18,632 hojii irraa ari'uun beekame. Hojjettoota hojii irraa ari'aman keessaa 8,998 poolisii yoo ta'an 377 miseensa loltuu biyyattiiti. Hojjettoonni ari'aman kunneen yaalii fonqolchaa mootummaa waggaa 2 dura fashalaa'ee keessa harka qaban jechuun mootummaan biyyattii hojii irraa ari'uuf murteesse. Kanneen ari'aman keessaa 152 siivil sarvantoota yoo ta'an dabalataanis dhaabbilee miidiyaa maxxansaa 3 fi tamsaasni televezyiinii tokko cufamee jira. Hanga ammaatti biyyattiitti dursituu amantii Faatulaa Guuleen waliin hidhata qabu jechuun namoota 100,000 siqan hidhaa fi hojiirra ari'amuun saaxilamanii jiran. Pirezidaantiin biyyattii kanaan dura yaalii fonqolchaa mootummaa irratti gaggeeffame Tayyib Erdogan yeroo lammaffaaf filatamanii jiru. Labsii yeroo ariifachiisaa biyyattii labsame tures ni kaafama jedhamee eegama. Maddi oduu tanaa Aljaziiraa. Muummeen ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmad fi hoogganaan ABO obbo Daawit Ibsaa Eltiraatti waliin mari'atan. Muummeen ministeera Itoophiyaa kabajamoo Dr. Abiy Ahmad Jaal Daawit Ibsaa waliin Eltiraatti mari'atan. Obbo Daawit Ibsaa jiila isaanii waliin muummee ministeera Dr. Abiy Ahmad waliin Eltiraatti mari'achuu isaanii BBC'n gabaaseera. Muummeen ministeera Dr. Abiy fi jiilli ABO obbo Daawit Ibsaa dhimmoota gurguddaa irratti mari'achuun wal hubannoo gaarii irra gahuu isaanii dubbi himaan ABO obbo Toleeraa Adabaa BBC'tti himaniiru. Fuula duratti haala akkamittiin wal hojjechuu danda'ama kan jedhu irratti mari'ataniiru. Gareen lamaan jiila isaanii qopheessuun biyya biraatti waliin mari'achuuf walii galaniiru. Mootummaan dhaabbilee siyaasaa biyya alaa jiraniif waamicha nageenyaa dhiyeessee mana maree bakka bu'oota ummataatiin moggaasa shororkeessummaa ABO fi adda bilisummaa biyyoolessa Ogaadenii fi Gimboo Sabaa irraa kaasisuun isaanii yaadatama. Waamicha dhiyaates fudhatuun addi dimokiraatawaa Oromoo fi addi tokkummaa walabummaa Oromiyaa gara biyyaa yoo deebi'an Gimboo Sabaan ammoo sochii hidhannaa dhaabuusaa beeksisee ture.
magaalaa Baabbilee keessatti ergamaan wayyaanee osoo meeshaa waraanaatiin deemuu qabame. Ergamaan kun otoo makiinaa koruuf deemuu yeroo Baabbileetiin meeshaa waraanaa hedduu waliin qabame. Poolisiif kennamee jira. Namni isa waliin turee fiigee baafatee qeeroon barbaadamaa jirti. Meeshaaleen inni waliin qabame kilaash 4, boombii takka, kaartaa 2, rasaasa guutuu 7 waliin qabame poolisiin qoratamaa jira. Nus gamanumaan ummanni nageenya naannoo isaa sirriitti akka eeggatu dhaamsa keenya dabarsina. Itoophiyaan qoqqophii dhaabbanni mootummoota gamtoomanii Eertiraa irra kaa'e akka haqamu gaafatte. Itoophiyaan qoqqophii manni marii nageenya dhaabbata mootummoota gamtoomanii Eertiraa irra kaa'e akka haqamu gaafatte. Barreessaan olaanaan dhaabbata gamtoomanii Antonio Guterres muummee ministeera Dr. Abiy Ahmed waliin mari'ataniiru. Muummee ministeera Dr. Abiy Ahmed yaada qoqqobbicha Eertiraa irraa akka haqamu gaafatu barreessaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii Antonio Guterres dhiyeessuu isaa haaranii itti gaafatamaan waajjira muummee ministeera obbo Fistum Araggaa beeksisaniiru. Hariiroon Itoophiyaa fi Eertiraa waggoota 20f adda citee ture haaromsuun biyyoonni lamaan boqonnaa haaraa eegalaniiru. Muummeen ministeera Dr. Abiy Ahmed qoqqobbichi Eertiraa irraa ka'uun hariiroon eegalame cimee gaanfi Afrikaa nagayaa fi tasgabbii qabaatuuf hojjechaa jiru. Kabajamtoota jaalatamtoota dhageeffattoota raadiyoo Gingilchaa Haqaa odeeffannoon teenya tan hanga amma dhageeffachaa turtan tana fakkaata. Sagantaa birootiin hanga walitti deebinutti wabillaahi tawfiiq. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. راديو Gingilchaa Haqaa adda baaftuu callaadhaa fi baakaa yaa madda ilmii odeeffannoo haqaa wallaalaa dukkanaa seeta nurraa saakaa turii nuuf guddadhu nuuf gahii bakkaa yoomiyyuu jiraadhu sin arkiin hamtuun takkaa. يومي جرادو سنركين هم تنتكا تلي ليس علمي كان برسي سلمي كان لقي سلقه كان هندقه يامي اسم برسي سلاف كم ممي خطو المدودكي الراف يدمي بل حسابنا ميلان معدكا عجبافتو جلادا في باكا راديو Gingilchaa Haqaa عجبافتو جلادا في باكا يا مد علمي odeeffannoo haqaa ولا لفتكنا سيت الراسكا توري نوف كددو نوف كهيبكا يومي يوجرادو سينركين همتون تكا يومي يوجرادو سينركين همتون تكا utuba barmoota wartuu lafee duwida raadiyoo Gingilchaa Haqaati dhagayaa bakka hunda burqaa barmoota kuma madda qooda irraa furdaa xiqqaadhaa fi guddaa beekumsa oomishee isiniif keessa uudaa beekumsa oomishee isiniif keessa uudaa Hota callaa furadhaa bika jirtan hundaa bika nyaatti hundaa isinirraa hooqaa gara odeeffannootiin qilleensarraa isin biraan dhaqaa adda baaftuu callaadhaa fi baakaa raadiyoo Gingilchaa Haqaa adda baaftuu callaadhaa fi baakaa yaa madda ilmii odeeffannoo haqaa wallaalaa dukkanaa siitu nurraa saakaa turii nuuf guddadhu nuuf gahii bakkaa yoomiyyuu jiraadhu sin arkiin hamtuun takkaa yoomiyyuu jiraadhu sin arkiin hamtuun takkaa. Galaanni beekumsaa raadiyoo Gingilchaa Haqaati isin barsiisuudhaaf ka'ee jira hudooti hawwaniif manguddoo dargaggoon